Salaamu alaikum. Akkami habibati? Nagaya? Fayyaadha? Alhamdulillah, fayyaa nagayaan qaba. Jiruuf jireenya akkam fakkaata? Maaliif jirtoo? Hayyee. Eessa ooltee turte hoo duba? Haaya, maasha Allah. Meeshaa Dubaay irraa isii dhufe hoo? Haaya badaboo. Duboo. Haaya. Meeshaan akkokokko. Duboo quban qabdu otuu sa'aatii eessaa hin fide akkuma beektu. Egaa zaantii Ameerikaa irraa na dhufte. Habibti rabbiin naaf haa dhiisu jaarsa kiyya habiibii kiyya. Hin beektu akka eeyya xalabaat nan jaabara maal feeta nan jaabara ameertiitti maal feeta waan hunda mataa kiyya gubbaa jee kana naaf jaabara. Alhamdulillah rabbil alamin. Duboo isa faaxa. Habibti tiyya rabbiin jaarsa keetillee siif haa tolchu killaakiin xiqqoo xammaadha malee jaarsa kee. Irraan baatu. Bara kiyya bar maal feete jee ifiif na yaadachiisaa bar. Eega osoon ani hin yaadachiisne ifiif na yaadachiisa. Kiyya ifiif na yaadachiisaan siin jee. Akkuma beektu habibti tiya. Alhamdulillah rabbil aalamiin kaa. Hayyee booda walitti deebinaa mee. Ifuma goggoyti. Leesh ka'isii waa hunda bitaaf kiyya naan bitu. Kiyyaan naan binne sila. Fayyaa qaba intalti. Jettee. Uff eessa kutassa kanneen hoo. Amma mee gabbiyeetii wanni bitachuu fedha. Mee eessaan dhaquu ta'a? Arboonni na gad darbani. Bikkaanti deemuun qaba. Kun hojjetiin akka nanii guyyaa meeqa guutuu na daleessisanii mana isaan dhaqaan maariya mana isaan dhaqaan maariya. Meeqa? Amma olarra na kaayan arboonni. Silkii taatu harkaan qabu akkaan deemee dallaalchicha hin dawwalan. Dallaalchicha na dawwalaa inni na didan. Mee eessaan ol seena galgala kanaan anan na gad ari'anii. Bikkaan ol seenuun qabaame. Eegaa yaa Rabbii kiyya. Akkamiin taamee? Yaa Rabbi yaa Allah na gargaari. Namni numa jira ishee. Namni eessa jira mee? Eessaan dhaqamee amma gargara kana? Bikkaan gad seenullee hin qabu. Yaa Allah. Aloo eessa kutte? Dafii koomee makiinaan fadhaatiti akkana geessitu wanni supparmaarkeeta dhaqeetii waa bitachuu deemaa daruurii hin fadha amma dirqama dirqama ammaan fadhaan siin jee. Ee ammaan fadha hajaafiin fadha. Sa'a 2 malee hin dhufnu. Sa'a 2 guutuun si eegaa duboo. Ammaan fadhaan siin jee bara. Micoonis mana hin jirtu har'aan tana ijaazaa fudhatteetiiti. Micoon tani ee Faaxuma ijaazaa fudhattee siin jeetititi deemitiiti wanni naafiti daddafi. Sa'a 2 malee hin dhaqqabu. Ani amma dukkaana kana gabbu'eetiin waa bitadha lafa deemee. Fayyaan akkamittiin dukkaana kana gabbu'ee waa bitadha mee? Ani gabbu'ee waan bitadhu daddafi. Zaala malee dhufu naan jaasan akkamittiin gabbee deemee bitadha. Kalaas mee cufinarraa. Bilaash maallaqa sii kafala jaarsa kiyya. Maaluma isaa. Kunis ammaan tan amma anaa deemee waa fidata jechuudha. Gumee qamee deemeetiin amma anaa deemee dukkaana dhaqee waa bitata. Anaa kana gabbaa mee ammaan tan. Dirqamaa fi fedha hajaa tan akkamiin taatu hoo. Deemeetiin anumaa bitata firraa. Way addee micoon tun eenyu? Dhiiga maal asii gooti? Gidaara kana jalaan harkallee. Adde Oromoodhaati. Ati eenyu micoo? Eessaa deemu jirta? Maal taate ati? Maal taate? Way mee yaa addaati yaa addaati bar anis Oromoo bar laal Araboonni gadda kunoo gadda kanaa laal. Haay. Arabaan na gad darbee. Maaliif? Maal ta'a? Mana keessa galtaa silaatii fi Oromoodha. Ee ani Oromoodha. Yaa Rabbi yaa Allah. Bar laal. Nama daleessisan kaan na gaxaree. Achi deem jaan asiin deema. As deemi jaan achiin deema. Karaan deemuun beeku. Kun haaraan tana fuutee namtittii na daleessisaa ootteeti. Dalagaan si mudine kutta konkonatti hin kannine dallaala dawwalennaan. Guyyaa meeqa qoonqoon nyaanne? Ee jee. Dallaalatti dawwalettee fuutee na gaxariite. Egaa kun huccuu kee lameen na kannite. Bikkaan seenu dhabe dallaala taatu silkiin qabu waan itti dawwalu. Beelaa taatu na fixxe yaa obboleettii tiyya. Yaa Allah. Mee kottu kottu mana kiyyaan si ol naqaatiiti koo. Eessaan si hojii dhaqa? Mana kee na geessita? Haya. Oromoon kee jirtu seenee kun walakkaan Oromoon ni jirti egaa. Ganti ollaa kun guutuun Oromoo ta'uun dhabuu kaa quban qabu aniititi egaa Araba malee na garre. Lakkii ganda kana guutuu Oromoon hin galtu hanumaa galaati. Wayii arramee furameeti jira egaa eeguma ati Oromoo taate alhamdulillah rabbil alamin. Eho. Achi teessa lafan taa'in lafan taa'in koo ol bahi taa'i ol bahi taa'i. Lakki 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 asumaan ta'a manan ture asumaan ta'a. Asumaan ta'a lakki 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 asumaan ta'a. Tola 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 mana keetii waan godhu. Maashaallah la xureessuun beektu sun siin jee maashaallah. Oromoo manuma Oromooti silaatumaa gala. Oromoo na qabee ijaarsa kiyya. Nyaata maal feeta? Biizaa maal feeta? Wanni asiiraa asumaan adda addaa maal feeta? Maaliif sii kana? Maali inni kun maqaan kun hundinuu silaa maali maqaa wanni ati naasoo jirtu kun kiyyaatuma chibumbanga marriba bi maali silaan jechuun beeku silaa maali maqaan kun qanataati silaa eegaa. Ee kun nyaata as keessaati. Tola hin jirtu manatti harmaa shuuroo irra darbata silaa itti shuuroo irra darbeetiin laa akkasitti garaa kana qabbaneessa baatii meeqa qoonqoo lubbuu qabdu hin nyaanneetiti. Shuuroo maaltu gootaati? Biyya Arabaa dhuftee shuuroo nyaatta? Shuuroo godhadheetiin laal akkasi kaayituttuu itti gannaqee akka biyya teenyaa sanitti laa silaa ifiin ga'e. Shuuroo shawlaa keenya hin dalagu shawlaan shuuroo itti godhan san hin jiru. Shawlaatitu wanniidha. Hayyee. Saniifuu nyaataa sii talabaatiitii ol bahi taa'i ol bahi taa'i ol bahi taa'i hayyee ol bahi taa'i. Maal ta'a? Maal ta'a? Asumaan ta'a. Kanan xoo'e la. Kun bareedaa kana asumaan ta'a. Lakkii lakkii hin xoo'e so'is. Aloo wanni fidi nyaataa. Si deemsisaa itti. Intalti mana bareedaa kana keessa kun akkana zabanyaa wanta qabdi dileeyituu wanta qabdi kana ergiti. Eegaa mee hanga kana na dhiistee shooroo irratti darbadhee hoo. Itti maallaqa dila kana saraaf turra mana kana guutte meeshaa makiinaa hundaan qabee itti eegaa. Gurbaan kennas ka qabu Oromoo. Biyyatti akkanuma qabanii silaamoo asumatti kana qabu. Waan dhugan waan nyaatamu hunda fidi. Piizaa, hamburger waan hunda agartee asiiraas waan adda addaa micoon miskiina beelee jirtu guyyaa meeqa godhuu guutuu qoonqoo nyaanne saniifuu nyaata adda addaa hunda fidii fi siin jee. Daddafi gaayyee sa'aan lameen ta'e dhumtuu himtiiti. Dafi fidi koo. Hayyee micoon miskiinaati nama keenyaati saniifuu if qabuu qabna hayyee. Daddafi koo. Waa ajaa'iba! An silaa isii ta'e diga kana asitti hin godhadhu. Maali biiti namaa biyya alagaati moo akkam? Biyya alagaati. Boru nama ari'anii. Silaa maallaqa kana hunda jaarsa isiitiif yaaddee waan akkana ergitu dhiistee waan akkana sassaraftu dhiistee miiraa tana wali qabdee hee jedhe akkasitti dubartumaatutu jaarsa harkaa qaba. Akkasiin wali qabdee jabeessitee fi biyyatti yoo waa godhatanoo ilmaan ilmaan siitila achitti biyyatti guddatanii maallaqa as silaa isii ta'e waa akkas hin godhu. Eegaa intalti wayyaa huccuu isin uffatte agartee babbareedina. Eegaa silkii isin harkaa qabdu hoo anaaf beekanii nama joomuu qabu. An silaa isii ta'e jabeessite biyyatti waan bareedduu godha. Malee asitti akkanatti mana babbareedaa kana eenyu isii arga araba malee. Eegaa silaa biyya Oromoon teena agartu sanitti karaa babbareechee akkasitti. Iftuu! Iftuu matirraa naan jedha. Qortee waluma. Yaadanii fi nuti khayriyaan akkana yaadu jiruuf isii shariina yaadu jirti. Teessee akkana sana mana keessa jaarsa kiyya warri ta'e yoo nuti qashoo ta'e ittee dubbatti sanuu. Egaa anaa badii qabate isii didde qoy ammaan tana hulaa itti baneeti isii gaxariya. Baalee keetan sahaa meeqa guutuu ana siin isii hiraaru jira. Isiif waan isiin nyaattu waan isiin dhuydu barbaadu jiraaf. Isiin ammoo asii teessee sharriina yaadu jirti. Kheyrii yaaduun dhabamtee uka takka isii tana ta kheyriyu nama wallaalchistu. Kiyyaannif nama gootu intalti ta asi teessumti wanti ilkee diimeessitee mahtaalli qoy mee ammaan tana inta ol seeneetiti akkasitti alatti isii deebisa qabbantii isii haa bittu dawaa isiiti. Maali wanni ati haasawaa jirtu? Hay ati maali na beeyta silaa? Anaa kheyrii si yaadu jiru ati akkanatti teessee asii sharrii na yaadda? Bara akkasii miti akkasi baanu yaaduma kiyyaan ibsachuu jira barka. Egaa anis waan gorsuuf yaadu jira akkasii miti bara. Barka amma wanni jechuu jiru bara sumaaf yaadu jira barka. Ati yaaddee akkasuma anaan onnee ta'e anis akkasitti si yaadu jira bara. Saniifi akkasitti yaada kee si ibsuu deema barka. Laan amma ifiin haasa'eetiin akkasii sabboota akkasii si himuu deema beekee akka. Kheyrii maal na yaadu jirta ati? Gorsa maal na himta ani? Anarra beekta ati akka anti jiru, haala anti jiru, biyya tana waan keessa jiru. Waan takka hin beeku bara. Ee bara hin beeku. Egaa saniifuu ati hiije waan kheyrii irraa si yaadu hin qabdu lubbuuf arabni si daddarbe daddafii dhaqi. Khay laa asii si arguu. Ati na keessa warri deemaa na ariite duuba maal ta'e? Egaa. Kun danda'u sin jee mana kiyya irraa bahi. Tun ganaa osoo mana kiyyaa guyya takka hin bulin mana mahtaalummaa nan yaadu eegalte intalti. Duba eessatti hin deema halkan kanaan nan bulchuu taasitti laa homaa waan takka illee hin godhu. Lakki. Yalla koti. Kotiin si jee meeqaa kee lameen qabadhuti dafii gabbee si arguu hin danda'u. Namni mana dheeraa kana dhiisee maal deema? Naa beekee akka hin godhu. Si haa ba'uun hin jiru. Haa intalti tabaasa qabduu ajaa'ibaa namaa lubbuu faramni isii gad darbe tana baalagee isii ol naqe kheyri jecha qabbana tana keessa isii ol naqe san gubbaan deebitee teessee asii mana keessa hininininni jetti hanjamaa isiin tun ammaanota akkana godhattu booda jaarsi kiyya gizee dhufe maal gooti maaliyyaa asii natti dirtee namticha akka guyya laman na gad darbu na gooti. Kun adaba hin qabu. Yaa Rabbi, arraba kanaas dhumaan natti kennee miti. Haala kanaas eenyuun na mude arraba kana jechuudha. Mee eessaan dhaqa ammaan tana eessaan dhaqamee arrabni kun bikka si buusu hin beeku. Mana arabaa meeqarra na qaxare. Eegaa amma kun har'aan tana mana Oromoo mee isaa hin arkadee alhamdulillah jee kun na gaddarbite intaltinis afaan koo adaba qaba. Eegaa yaa Allah eessaan dhaqa amma eessaan seena. Namaa. Asii teessee amma yoon kheyrii dalageefi asii mana kana galchu hiije bultii tiyya na diidi guyya lamatti takka isii tana ganama afirraa ari'u silaan amma if dhaqqabu baadhee arraan tana irra kuteefi bultii tiyya na diide hay ammaan teessee inumaa biyyummaan kun gabartittiin tun ilkee diimeessite fattaalli akkeessi tana lubbuuf arabni isii ari'e faanattoo tana takka isii tana kalbaa Mee qoy geeree tiyyaa feni maa sanis. Egaa qabbanti taatu na fittee baasilee kana keessaa dhuma kunis asuma duraan bulee ganama deemee yoo ta'e kana riiniiti. Intalaa intal.